Humaatiif lakki. Humaatiif miti. Baabii maal taate? Hmm? Maa waan taate naaf hin beeku. Wanta kan ta'e lakki. Maal taate ree? Hin dadhabde? Maa itti baaba. Maal taate? Wanta kan taane lakki dadhabuma malee wanta kan taane. Wayumaa nyaatte. Dalagaan arganne har'a. Dalagaa dhiisuma waa takka illee dalagaan rabbi namaa kennu alhamdulillah. Waa takka illee. Dalagaan Hmm? Atara dalagaa hin deemne? Deemeetiin dhufee bara dalagaa. Deemeetiin dhufee waa takka illee. Baatii seente ka maallaqa baatii namaa kennan seente. Hmm? Kanuma guyyaati lakki. Kanuma guyyaati. Waa takka illee yaadinati. Kanuma guyyaati. Waa takka yaadini. Ayyee waan godhu jirtu hayi godhe. Hayi godhe ofirraa waa takka illee yaadini. Hayi. Niin deebi'e qoshasha kana. Ayyee darbee kottu ayyee. Yaa Rabbi kiyya maaluma jeetti hima. Eessumatti hin gaggate. Maal xiqqaadha kun? Asii jalqabduu isa laaltee na gartuu nama narra guddaa. Niin dawana. Niin dawana. Daa'ima bar daa'ima mucaan kun maal godhu Bakka ijoollee adda qabeessanittiin iyyaaloo magaalaa tana hin beeku ani waa takka illee hin beeku iyyaaloo magaalaa. Maal jeetti haa uume agabuu ta'e isheen eegu jirti. Mee akkam haa ta'u maal jeetti haa himu deemeen hatu sa'aan kuttee ganaa dalagaa tana deebi'atan barbaadee arka. Yaa Rabbii kiyya. Baabaayyaa. Ol ka'i baabaan dawaa wal godhatu. Ka'i ol ka'i. Taa qabadhiin taa. Hirkadhu hirkadhu koo dawaa liqimsita. Ammas hin dhiisne mee akkan akkanatti uffadhu qabbana. Ol kaasi kana jala sii kaa'aa baabaa inni qabbanaa lafti. Isin cinqaminni waa takka illee ofirraa dhiyeessu isin cinqaminni. Amma sila akkam mataan faasu. Wayyaadha lakki. Irra wayyaa alhamdulillah. Alhamdulillah rabbi maal jira. Ayyee baabaa. Dhiphatin. Kanaa mika ganama. Tole. Ni fayyita yaa? Wayin siimuu fedha. Amma baabii gaatis dhukkubsattee mana ciiste. Ammaas dawaa kanaas fi nyaata si barbaachisaati. Mana keessaa waa hunduu duraashinnis waa hunduyyuu dhumatu jiraati. Kanaafuu dalagaa barbaadachuu qaba baabaa. Mee dalagaa ati ijoolleen tun an deemee bakkayyuu seenee dalagaa tana adda addaa waan akka isii hin barbaadu. Dalagaa tanuma harka dalagee si fida. Mee adda egaa eessa deettee dalagde mee atummaa Kunoo ijoollummaa tana. baabti islaannaa siif himaati. Gabbahee waan riskii kiyyaa waan rabbi naa jedhe sillee Maqaa fi jettu rabbiin balleessu numa arga. ammaatu har'aa fi borumaa waan takka illee Maqaa miti laal maqaa nyaanneen bullu baabaa Haa mee maal jettee barbaaddatte mee dalagaa tana akkam jettee dalagde? Laam tiyyaa amma nu biraas bira intaloo ta'e tana dura tana ni beektaa miti namaan namaan deemtee huccuu dhiqxee meeshaa dhiqxu kana isii nama bakka Si tokko deemee nu huccuu dhiqa? agarsiiste. Intala tiyya moo? Ah. Ana Caphaatanaan hin deemee dalaga malee waan. Baaba amma dhiis gaa guyyaa lamaaf goonaati san. San Mee booda eenyu inni beekta? fayyita. Eenyu beekta? No Nam tokko kan bakka beekta. nama beeku biraan dhaqaa dhiisu yaabo. Rabbi du'aa himanaa godheti nama qajeelaa akka rabbi na qabu dalagama akka rabbi Rabbiin na hiree tana waa hundaa rabbiin si du'aa uumaa si Aamin godha. aamin. Silaa gaa ilmumaan keessaa baan jedhanii waa hundaa rabbiin gartee du'aa jira hayyee du'aa jira kootu ati maanuma milkooyta deem. Aamin abbaa Dalagaa kana deemtee milkii birra si haa babaasu. Aamin, Deem aamin. rabbiin gartee tana sababa godheetuma. Kheyrumarraa si haa babaasu deem intala tiyya. Aamin Deem baaba. waa takka du'aa si godha hiyyaa Hayyee deem. nagatti oolu ciise abbaa. Hayyee ciise. Deem hayyee nagaan deem. Rabbi si haa milkeessu deem milkira si haa baasu. Ah. Yaa rabbi intala tiyya tana naa hiree naa tolchi. Ana Maal barbaadde? dalagaan barbaadeeti. Dalagaa ulaa namarra deemtee ulaa tuttumta. Maal dalaguu dandeessa? Uffatas dhiquun ni danda'a, meeshaas dhiquun ni danda'a, nyaatas dalaguun ni Maaliif danda'a. dalagde moo guyyaa dalagde? Maallaqa ittiin hajamaa ta'e ammatti guyyaatti hin dalaga. Waan Ati ati ulaarra deddeemtee maali dalagduu akkanaa jira? Ulaarra deddeemtee ulaa namaa tuttumuu. Rakkinumaan na godhe boolle. Rakkinni si godha hayyoo huccuu dhiquu ni beekta? Dalagaa hunda ni beekta. Uffata ammaa si kana ni dalagda gaa. Ayyee si ilaalaa huccuu si kannaa. Haayisaa. Qabi hayyee. Ogeessi kanaas. Dalagichi si qimee deemdike. Bishaan Bishaanis siifin kanas duruu ni jira. Hayyee kanaan dhiqaami. Hayyee. Meeqa diigayyee kana? Ani waa dhiqee hin beeku huccuu namaa gandarra deemee hin beekne egaa. Hanga kun waa xiqqishu shantamii isii kana. Wayyaa bobbaa kiyya dhukkubee mana ciisuuf jira. Allah huccuu laali meeqa jee huccuu waa xiqqishu 50 siifin kana fudhadhu. Yaa bobbaa kiyya dhukkubee nyaata hin qabnu waan takka mana keessaa hin qabnu laa uffata kana meeshaa. Hayyaa rabbi jecha 100 siifin kannaati amma dhiqayyee hanga kana. Ayyeesa bishaaniif saabunaa. Bishaan sun narroota nas duba jirti. Mee? Saabunaa siifin kana humna ola. Waa hundinuutu jira. Ayyeesa. Dhiqi meeshaas dhiixa waa hedduun dalagaa qaba. Waan irra kaa'u naa kennu. Hayyee siifin kana duba. Ayyeesa. Yes, dalagaa argachuun kun wallaahi wabillaahi alhamdulillahi rabbil alamin bishaan kana as keessaa godhina jechuun jirtiin isaa. Ilaa amma finne huccuu. Yoo huccuu tana fixxee dhiisu deemte duba meeshaa sana si eeggattu waa meeqa siin hin jenne. Niin dhiqa Yoo meeshaas. huccuu dila kana fixxe duba huccuu hanga kana ilaa amma irra teessa. Kai meeshaa sun dhiitaa kai lafa. Ayyeesa. Maali ilaa amma hanguma kana moo ilaaf lafa kallee hadarra. Bilaashi kana 100 si kabale. Niin dhiqaa bara ammaan dhiqaa. Ayyaa meeshaa si garsiisa. Ayyoo soo kan hin finne yoo ammoo maallaqa bilaashin si kafala. Meeshaan dilli kun taganaa si eeggattu ati huccuu hanga sirra ta'e salaam dhiqi tana hundaa'u. Kunis meeshaadhaami. Gabbas gabbas. Meeshaa kana dhiqaan dhiqa. Meeshaan shilgi 50 deem dhiqintan hayya. Dhibba sii kan yaallaa ammas meeshaa kanarra turi laan baay'ee naa agarta. Ajaa'iba qabda akka. Meeshaa silaa marra turi gaanga huccuu ilaa marra turi jirtu hayyee. Namni koo huccuu tana fixi meeshaa kanas turu godhi. Gara ammas mana hayta siin hin jenne. Bilaashi maallaqa sii kafala. Hayyee sun. Akka nama miskiinaa mataa lafa kaayee kana nama laalti. Dafi dalage. Dafi hayyoo waan isin jedhe dafi godhi. Ni dalayda mana keessaas. Wayyaa rabbi kiyya. Osoon qabeenya qabaadhe wayin dhiqaa inni hin dhiqsiifadhaanas akkana nama naa dhiqisu qadha. Hanga kana maallaqa meeshaa hanga kanaa huccuu hanga tanaa 150 150 batee maal gootiif? Abbaa kiyya kan dhukkubee san nyaata bitee juusa bitaaf moo? Moo nyaata mana keessa godhadhu bitaan? Wayyaa rabbii kiyya yaa rabbi yaa Allah keessaan mana baasta gaa. Maal asoo jirti isaa? Homaatii miti sa'aa wanta naa ta'u jira. Maal? Siin dhagaama nan jiru jiru. Mee hoo nama rukuchiisaa nyaatuma kana nyaadhu mee. Waan nyaata Garaa nama balleessita. Obboleeyyan hin qaba garaa nama balleessitaati. Bakka rabbiin nama dhaabu hin beekne nyaadhu nyaata kana. Na rafachiisu jirta mee nyaata nyaadhu. Hayyee. Nyaadhu dafi meeshaa tanaas dhiqorseen haa. Hayyee. Maaluma ilaa amma irra turtu. Wayi na rifachiistee obboleettii tiyyaan obboleeyyan hin qabaafin garaan nan danda'u. Fidee dafi nyaadhu. Osoon abbaa kiyya dhukkubee mana jiru waan nyaati kun gannaa taraama. Baba, Oh. Alhamdulillah nagaan galte. nagaan hin gale. Maal dhuftee dhufte yaa? Rafuutti jirta? Nyaata naaf ergee xiyyaan badan dalage. Meeshaan Akkuma jettee mee dalaguma nama argatte mee natti mee akkuma jettee dalagaa gaafatte natti mee almorii. Is dalagaadha. Isme. Eh? Insha Allah. Nyaata nyaannattee naa kennite amma isaan tun deemte isaa takkaan ni beektaame. Jiruma kana gammachuu qabnaa beek. Nyaata baba. Laal. Ka har'a kanatti Fal'aana si fida maan kee. ee fal'aana naa fidi harki kiyya kun guyyaa meeqa dhiqanne mee fal'aana naa fidi wayi wayi ani haabate. Wayi bagaan si dhale odoo ishii takkitti naa dhaluu baadhe. Har'a isaa eenyutu na laala mana kana keessatti. Babaayee. Bagaan si dhale yaa mootii. Bagaan si dhale. Nyaata namni nyaata irraa hambisee. Naa nyaadhu mee asis. Naa nyaadhu. An dadhabee. Naa nyaadhu. Keenya baabii amma bishaan hojjetu. Haganumas harkattee dhufte? Maallaqa wayii naan. Maallaqa illee nuuf fiddee? Maasha Allah wallah. Borillee dalagama akkanaatiin soqadha. Maasha Allah bagaan si dhalee. Meeshaa 50n hin dhiqee huccuu 100n hin dhiqee. Dhibbaan dhiite. Meeshaalee qofa si dhiisise bakkuma takkatti. Huccuu dhiqee irraa bahee meeshaa dhiqee. Maasha Allah wallah yaa ilmootii abshiir. Hiriyee ta'e rabbiin haa agarsiisu. Amiin. Bagaan si dhalee garuu Amiin. ilmoo qabaachuun gaarii osoo har'aan tana si dhaluu baadhe abshiir waa hundaaf siif hin jira. Meeqa meeqa ammaaliin godhaa duraan usumatti hin kenna. Qabadhuuti waan bittatummaan nu bitta. Ayee. Maa waa takka illee yaadini. Kai waan bitatte bitadhu ummaan tana. Nyaata deemtee nyaattaa yeroo. Ayee ma ture. Alhamdulillah yaa rabbi. Saganaa nyaadhaa hin jedhe. Taa'e baba maal taate? Gadhiisin achi irra deemee ilaalu fedhe. Deem taphatu baaba. Sai. Haa taphatu. Amata 2 gaheedhaa inni iyyuu. Amata 2f deema. Dhugaadha. Yaaboo jiruun addunyaa tun nama deemti jira. Dhugaa wayitaa hundi keenya abduun nurraan oolamu. Maaliif? Waan Amma gaafa as obboleettiin tee bira dalagaa gaafa ati awwal nagartee wal barannu san ni beekta gaafa san iyyuu baabaan kiyya dhukkubee ciisu ture ni beekta. Niin beekama. Gaafa san ba'aa namaa kana dukkaana fa'aa meeshaa namaa buusee maal maal jedhaa ammaas bakka mana ijaarsaa kana dalagu ture yaaboo. Wallaahi ana gammachiisuuf yaani inni waan hin ta'in jiru. Si amma dubanaa si jiraami isinni du'ee jira rabbi rahamtaa godhuu fi du'aama goonaaf malee tana booda waan Aayo jecha duuti karamateen nuti sirraan oolu Dhugaa naan xiqqoon na dhagame osoo jiraate osoo ifaajee akkasin nan lapha'ee na guddisan osoo an jazaa kiyyi hin deebisiniif osoo an jechuun har'uma osoo sadarkaan irra gahe kana siif galee argee du'e das na jedha ture. Waan dabartee maal goona duba amma anaaf si jiraame waan hundaafuu ati yaadin sitti hin dhaga'amin. Ayee galata. Ayee. Ana qabda waan akkana akkana yaadin itti dabarte haa irraanfannu. Du'aa moo goonaaf wanni irraa goonu du'aa qofaa jira malee waan biraa hin takka illee. Ayee yaa maal goona du'aa hima godhaaf yaaboo. Alhamdulillah amma ilmoo qabna waan meeqa qabna. Alhamdulillah. Isaas rabbumaatu Rabbi hin fadhiin malee. jechuun Rabbi illee nama hin gaatu siif galee osoo an sii waliin baratin faa rabbi hin godhin osoo du'ee faa siif galee har'a kophaa tiyyaan jira ture. Alhamdulillah immoo rabbi nama hin gatu siin illee baradhe kun amma ilmoo argadhe amata idila kanayyuu. Naam alhamdulillah jechuun hundaafuu. Ee wallahi. Ati sitti hin dhaga'amin. Ayyee. Isa rabbi rahmataa godhu fi anaa sii jira. Bakka isaa hundi sii bu'ee naa sii guutuu hin yaadin sitti habbata qarsa hin sitti hin dhaga'amin. Galatoon.